Wallaahi wallaahi. Mee kaameraa bara kaameraa bara dhumee. Isaan hin bana isaan hoo tiktaak hin fayyada. Yaa boo amma kan hin jamaal naa yaa kan hin dhiifama gaafa. Yaa boo mee bani. Wallaahi wallaahi wallaahi. Tokko Viidiyoo lafa bani siin jenne boo wallaahi ta'e dhiisi viidiyoo bani. Us hin lolin. Viidiyoo Hin bani lolin jedhu us hin lolin. Hin lolle Waan viidiyoo bira bani. jira yaa. Dhageeffadhaa bolo dhageeffadhaa. Cal jettee hin lolin. Hin lolle viidiyoo bani jenne viidiyoo nuu bani. Viidiyoo viidiyoo viidiyoo. Isaan hin baname. Ati falmata Sitti ergaa jirra accept godhi. Dhaloota kana Hamzaa kiyya waan hin taane wallaahi Mee sin obsi, mee jaale. obsi, Awwa mee akkuma Bakka duraan kaameraa argatu tokko itti tuqime. dhaqati wallaahi lazim. Mee dhaabbaa yaa ajaa'ib moon qobate. Uff viidiyoo isaanii isinii bana natti himame. Usii bakka jalaa Oguu kana isii tuqi gattu ilaal. Jala kana Bakka jirti. viidiyoo jettu kana tuqime. Hattuu hattuu uummata yeroo hunda burjaajessu. Lubbuu teenya itti wareegna wallaahi laazim. Way baasni nu qabatee usaa. Waan ajaa'ib moon qobate wallaahi. Way magan. Targo. Okay. Falmata. Yoo Habira. Nagaa. Nagee. Yaa obboleessoo. Mee dubbii mee Silkii sadeenuun harka jira isaanii mucaa sanii fi inni ol ta'anii amata afur isaanii hojii jirra naguma miidiyaa irraa lallabina ummata aliif gaafa isaan ajandaa godhatan aliif jaanii gisee eegalan beeyni akka maqaa kiyya isinii himu kanatti isinii himan kanaafuu yoo shiraa ummata keenyaa burjaajee isin jettan walumaan samii baatan. Ati biraa gabbaatee jirta amma? Deemutti hin jiran nalleen harkan amma booda silkii afuriin harka qaba. Kan mucaatiis harkaa fuudhe kan maammoo Taanis fuutee bayaanii jira. islaaman harka jira. Tolchite. Garuutu qaamaan jechuun ganama qaama seeraati wajjin bakka ulamaa'iin hin jiranitti ani ilma ulamaa'iti. Akkasi gattaanii shira isaanii silkii isaanii tanaan fattashtanii ilaaluu dandeessan. Shari'aan zaayiraa ustanii wacinaa. Haya ammatti waan gootu dhaga'i amma tiktok kun keetii miti maqaan kiyya falmataa dhayettee mee ustaad Hamzaa gama keessaatiin gartee Mee keetiin koo keetiin Eeyyuu, si deema. yookaan keetiin koottu yookaan immoo keessaan kontaktii kee Hamzaaf kannii mee wal qunnama hojjaa. As jala silkii barreessaatiin tole duwwaa 9 No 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 43 90. Lakki TikTok TikTok keetiin kottu mee TikTok keetiin. Mee kottu hee. Ashi qoy manatti hin galaa qoy. Gurbaan mana fincaanii jira sagiraa jechuu jira. Hayyee mee silkiin akkan jee lamaanuu harkaa fuudhe tamaamoo baay'een harkaa fuudhe. Kompiitaraan dhaame malee. Maa fiida? Yoo yoo. Amma Maa fiida? falmataanis wal Maaliif hin fiinne hoo? Karaa biraatiin karaa manaatiin galu jira maa fiidaa maal jechuun wayiin sodaadheeti bar mana dhaqeetiin fuudhee dhufeera. Falmataa. Miidiyaarraa goota. Yoo yoo. Falmataa goota akka waan isin jedhan boosamaadha. Wanni inni Aya. gartee yookaan kottu keetiin kottu yookaan immoo nambara kee ustaad Hamzaaf kan wal qunname isin jeef eega gartee dubbii tan akkasii jala deemtee shekkotii yookaan immoo qaama seeraatti wanta jaanii dubbiin tun gartee akka hanqa dirre ifa addaan namaa baatutti gartee Hamzaa beeksisuu qabda beektee Hamzumatti Ade. Hamzaa wal quba qabaadhu. Hamzummaan kun uume haa beeku waan jiru san dhugaa isin hundinuu ni beektan. Takkaffala Yaasin dirree jirtan moo eessa jirtan isin? Aadam. Laa bilbila kanaas fattashtaniiti shara jarri kun oofu. Agirimantiidhaan waliigalteedhaan waan kana hojjetan. Hawaasa sammurra taphachuu osoo dhaloonni qubee jirru. Hayyee Qeerroon paaswordiin akkas barreesse jalaan hin jiru. cufamne paaswordiin akkas jalaan cufamne. Hamza ammaa kan dhageeffate Hamza. No, inni inni maal ati maal shakkiteeti Oh, ilaalte garuu salaamu alaikum Hamza na dhageeffadhu. maal Mee Maal shakkitee jette? ilaalte? Mee dhaab mee Ati dhaab. maal Reefu shakkitee ilaalte? anaatu ture. Ni ayna laaf amma Us us quban Ati qabdu ati atis amma akkanumatti dubbii ati shuqula kitaaba jettee. kitaaba irra turte anaa si deebisa na dhageeffadhu anaa si ibsa. Qoy qoy qoy. Inni liivi Paaswordi yaa Maal jette? Hamza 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 Tafakkur si wajji ture wayi tafakkur. si gaafadha na dhageeffadhu. Reefu obse Adam namtichi reefu na miseejiin nama manarraa hin hawwataa irraa dhufee jeesuun isuma kanaami. Anaa Kanaa miti. miti lakki. Abdurrahmaan kun Ah, abbaa okay. Mee mee naawusaa waan na dhibe takkaa jira naawusaa mee jara kee. Liibiyaa keessaan ture bara na dhageeffadhu. Mee obsaa mee obsaa falmataa na dhageessaa. Ee siin dhagahamsi sha'a. Ati kophaatee dheexee silkii irraa fuute. Kophaatti ijoollee nama saddeeti hojii isaanii wajjin isaan lollolanii maaliif akkana mucaan fayyaan qabu jaanii galanii mi'aan biraan taa'e. Bira taa'etu maan fuudhee gale amma kophaa kiyya. Ahaa warra reefu dhufe sanii wajji turte. Ee isaanii wajjin ture isaan anaa walitti dawwallee dhayne munashid misbaa tokko fa'a. Ah, uummata reefu dhufee wajji turte jechuudha. Eh. Tole egaa. Yeroo wajji dhuftu san uummanni kun maal je'eenii isaan biraa kute? Isaan immoo ganama dachaana dubbiin mustaamaan beek ganama ammaan tana harka hidhaniituma yeroo san. Gizee nu diraynu cal jaanii tattaa'u jiran shuufu. Calma jaanii isaan lamaan kun tattaa'u jiran. Gizee nuti dhaynee xiqqoo turre booda maammoo biyaan akka nama jinniin seentee fuu jee farraq jee lafaan if deemi. Eegas booda uummanni qabeetuma. Isaan bira gabbee kijiba jiru hunduu jiraan. Lakki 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 lakki. Oo maaluma sana uummata uummata. Naan amma kushee hidhanii san irratti namaan beeku harkee beektee guidhan san. Anuma baree isuma sani wallah. Amma poostii godhe tafakkurii. Haafte gara booda deebina jee poostii godhe viidiyoo viidiyoo sanitti isa arge hin jee ittiin dawwaleetiin ni gaafanna adda baafannu malee wanni akkana dhiisan hin jirtu. Hayyee Aadam kiyya Aadam Aadam dawwaltee laawud gootee hawaasa kana duratti adda nu baasuu ni dandeessaa. Kan itti aanu immoo falmataa. Falmataa qoy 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 falmataa falmataa itti himi maqaan kee. Adam irratti amma dawwalee isin garsiisu Adam irratti. Dhagee dhagee falmataa. Tafakkur irratti dawwale tafakkur irratti. Falmataa. Yoo. Falmataa. Jalaa gubbatti adda nu baasuu ni dandeessaa. Akka fudha akka sirrii Kijiba ragaa yaa dhaabdu. kijiba. Kijiba wallahi wallahi kijiba ustaaz nama bayaan jadiida nama fayyaa qabu nama ummata burjaajeessuu qofaan jiraachuuf karooraa fi kaayyoo baafate faqat. Hayyee ragaa ni qabdaa ragaa ragaa ragaa. Aboo ragaan gahaadhaa mi gahaa. Ee hayyee ragaa Ta'ii sana daliila Mee naa waan obsa irraa fidina jechuudha. naa obsa mees. Anaa wajji haasawa naa obsa. Falmataa keenya na dhageessaa Gaadhaan miti. deemuu qabna qaamta sirjaa bira itti fufi. Eh, Falmataa Ee mee tiiktooka keetiin kottu gama jalaatti ati. yoo tiiktaaka aboo nuti warra miidiyaa wanta jiru miti ni beektani tiiktaakaas. No tiiktaakuma keetiin Aya qoy niin tiiktaakuma dhufa qoy. keetiin as Hamza jalatti nuu Niin bana. dhufa Hamza niin dhufa. keetiin hojiin yookaan ammoo asuma garsiisi viidiyoo haa baratu falmataan. Adam, Adam, Keetiin Niin as dhufa niin jalatti dhufa. Kun kottuuti. kiyyaanis seenutti hin jira. Adam, Maali maqaan tiiktaaka Yawwa. keetii? tafakkurii Falmataa dawwali. Abdallaa Abdi Qophee. Asuma taa'ii tafakkurii nu dawwali. Nu dhageessisi mee waan tafakkur jiru. Adam si ati Irratti dawwalu jira hin kaasu malee. Kareefu Irratti dawwalu jira. kareefu gurraacha kursiirra shirsi jeusii. Ee ane an an Falmataa Abdi Qopheeti bara ane ustaaz. ane. Mee osoo hawa qodii ni qabatte. Adam hin baana. Yawwa. Abu Sabraddiin as jirtanii mimee manumatti si bira dhufa yoo barbaadde laalati ganama. Abu Sabraddiin eessa jira? Ammaatti hin beekayyoo asiin jira reefu numa jaafin jaa yoo Amma as amma karaa amma Falmataa Hamzaa kiyya na fichisiisi. Hamzaa Falmataa Jamaal falmataa Yaas Laal akkanuma beektaati amma akkanuma beektama harri maarri